Yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hurriyyummaa yaa mootii shuumame shaarabne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa. Yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hurriyyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hurriyyummaa. Maqaa keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulliin gabrootanii hundi si gabbaraa malaayikaa ambiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbaraa uumaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal taraa jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa fira waa takkallee humaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuumameen shaaramne yaa tokkicha eenyu wajjuun mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaan qabne ma akkas goota jee namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaan hafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne hawaan uume kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartiin si malee halaal hin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Rabbi tamanne katee kophaasa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa. Alhamdulillahi je'eetiin si faarsa tanaaf hin faaruute tana deddeebisa si malee faaruu gonka biraan qisaasa gabbaramaa isa jechuun kun haquma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa. Namattiin haajamu Rabbiin if geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluu fi abaluu nama nan rakkaasa haajara kanaa aangoo xiyya na facaasa je'ee chaayinaa dhaqee geenshamma dura saasa ka dubbatee kana hambirraatti dhukaasa waan jahuu tanaaf namuu irraan himanne hijaasa. Hin qabu gargaarsa if gahe mootummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hurriyyummaa. Alhamdulillahi gindattee fi safaaru awwaa shukrii Rabbii galcheen fitu garuu galata isaatirraa waan na bira jiru. Tanaafuu yaa Rabbi si malee hin gabbaru makhluuqa waa namaan goone arraa baru. Maal naa godha fiifu waan du'ee tortoru sumaa yaa jabbaaru haqaan gabbarama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa. Yaa mootii shuumame shaaramne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa. Yaa Rabbi yaa mootii hundarra jabaadha yaa aanaarra namaa caalu haadha abbaadha yaa Rabbi yaa muciinati gargaaraadha gargaarsa naa tahee ani dadhabaadha daciif ilmi namaa dandahee maal godha daciifuma sanuu naa durra laafaadha wanni niin dandahee godhumee maal faadha siin kadha yaa mujibati awwaataadha naan laafaadha malee ati dandayaadha hawaan ja'an hooda namaan ja'u suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hurriyyummaa. Alhamdulillaahi kan nu jiraachise, ka addaa namayyuu rizqii isaa bal'ise, numa fuudha namu waan Rabbi fuusise, hunda jiraachisu obaasee nyaachise, sila alma namaa faatana dandeessise, ifi bal'ifataa ati si rakkise, hanga isaatiif illee gengee godha si lakkise, waa xiqqoo harka si kuta si boochise, bilchoorraa nyaatee gaayata kadaalise, tanaa fi hanqise Rabbiin ilma nama. Hin gabroomnu nama dadhabne, gabrummaa ganuu kan hirriyyummaa. Duniyaa akhira mootummaan kasaatiin tanneen fedhe. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى، galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbi gartee Muslima nu godhee Islaamummaa gaarii tanaan nu faaye, diin gabrummaa hin qabne, diin bilisaa. Ta gartee namni akkaan keessatti if ta'u, if ta'uun diin Islaamaa keessa. If ta'uun diin Islaamaa keessatti waan ajaa'ibaati. If ta'uun Rabbi beeku. Akka gartee Aliyyii Abdii jedhu sanii miti. If ta'uun Rabbi beeku. If wallaaluun Rabbi wallaaluudha. Eenyu if wallaalee, eenyu if tahee, shari'aan Islaamaa lafa sii keeysi. Walaakin Aliyyii Abdii waan jee, jaarsi waaqeffataan, warri if tahee nuhii jee, warri if tahee masgiidan jiru, churchiin jiru, warri if hin tahin immoo warra gartee masgida jiru, ka churchii jiru san. وهذا من أبطل القول، jecha gartee baaxila, jecha dharaati. إذن if tahuun Rabbi beeku, Rabbi tokkicha beeku. If wallaaluun Rabbi wallaalu. Waan nun jee Rabbi سبحانه وتعالى Quraana keessatti: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Waan jedhu رب العزة والجلال. Walaa takuunuu hin ta'inaa kalladhiina nasu Allaaha fa'ansaahum anfusahum. Shuf, man nasiya Allaah, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dagate, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wallaale, lubbuu isaallee wallaaleef dagate. Idan duuba gartee iftahuun Rabbi beeku, iftahuun waan Khaaliqni jee godhu, iftahuun sirritti Rabbi gabbaru, if wallaaluun hawaa lubbuu jala deemu, if wallaaluun ibaadaa Rabbii dheessu, if wallaaluun hawaa lubbuu jala deemu, nafsiyyaa jala deemu. Wahaakadaa fafhamu. If wallaaluun irrecha dhaqanii dhaabbachuu. Maal fidda irrecha jettee achitti achi ganda kurfii kufrii san dhaquun if wallaalu. Hada huwa irrecha dhaqu. Tokkummaa Oromoo maarree goote? Kunoo warra akkana jiru kam goota mee maati? Warra gartee tokkummaa Oromoo diigu jiru kana maal jettaan? Maal jettaan ati? Maan dubbanne mee warra kanarraa? Gidee kaan as gubbaa iyyitee nu cinqita. Asirraa iyyitan. Si galu jiraami? Warra iftaane iftahu jedhu kana gartee maatiin dubbanne. Isin warri asirraa iyyu gartee if hin taane. Warri qabsoo tana dura eegale cufti if hin taane. Haadhaa kadhibun waftiraa, kijiba gartee. Tokko if hin taane, haa warri amantii isaanii ta biraati. Warra amma bulchu jirurraa eegalii tokko if hin taane. If hin taane. Wahaakadhaa amruhum. Galee kaan pheenxee, kaan kaatolikii, kaan ortodoksii, kaan muslimaa, tokko if hin taane jechuudha. Tokko if hin taane. Idan wahaakadha al'amru, jechi gartee Aliyyi Abdii min baaxil, dhara gartee kijiba gartee jaarsan oofu. Akkanatti gartee nama hedduu isinif hin taane jeeni salaataa soomana dhorke. Salaataa fi soomana dhorke. Gana masgiida isin dhorkanii irrecha gartee achi dheeyxanii achitti gartee waaqeeffattan duuba. Gizee namni gartee isinit dubbatee dhiisa waan kana jedhan, aadaa Oromooti jetta. Aadaa Oromooti jetta. Tami aadaan Oromoo tun? Bishaan gabbaruutu gartee aadaa Oromooti. Muka dhadhaa dibuutu aadaa Oromooti. San aadaa teeti. San amantii teeti. Ta amma Aliyyii Abdii gartee kashafa alghixaa, hagooggii nurraa bane haa galatoomu, fayyaa haa dee'u jaarsi san. Jaarsa san daa'iman galatoonfachuu maalirra galatoonfanna? Dubbii tana baga nuu gabbaase. Baga nuu gaffide jennaa bar nuti. Baga nuuf gaffide. Galee baga nuu gaffide. Baga dubbii tana kaase. Galee gaafa nuti iyyuu turree dhaphaa nurraa maarree maarree jedhan. Hakkadaa yaquuluun. Walaakin kashafa alghixaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Aliyyi Abdii gaffideeti, jaarsi gartee waan jiru haqaa'iqa gartee adda dhoose. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waan qoma isaanii keessa dhooysanii dura guddoo. Sigalee waan qoma isaanii keessa dhooysanii durra hedduu. Kanaafuu duuba gartee wanni isaan qoma isaanii keessa dhooysan irra guddoo. Irra guddoo. Kashafa alghixaa, hagooggii gartee waan dhokatee gabbaase. Jaarsi fayyaa haa de'u. Waan ajaa'ibaan nu gabbaase. Waan addaan nu gabbaase. Waan itti ummatatti gartee sirritti ummanni dammaqu. Waan ummanni gartee sirriitti dammaqu. Sigalee? Idan duuba gartee if tahuun warri gartee if tahe gartee masgiidan jiruu, charchiin jiruu, waa takka hin jiru. Warri isaan kana gartee ijoolleen dilli gartee qabsoo tanarra dhumtee cuftiif hin taane jechuu bara. Ta isaan kana gartee akka fedhanitti dubbatan goote tana if hin taane jechuudha. Idan duuba nuti daa'ima waan isinii dhaamnu, diin keessan sirri baradhaa. Tooyida sirri baradhaa. Wanni Aliyyii Abdii jedhu wooma gartee mushrikul Arab duratti jee. Aliyyii Abdii waan haaree ta'e inni jee takka hin jirtu. Wanni inni haareyni inni fide takka hin jirtu, wa minal ajaa'ib. Quraana keessa jirti akka jirutti. Sigalee Quraana keessa jira. Kitaabaan gaazexaa, Quraanaan gaazexaa jechuun rasuula arrabsuun, ambiyaa arrabsuun Aliyyii Abdii dura gartee ama 1400 fi meeqa dura dubbatan. Sigalu jira. Isa dura dubbatan. Isa dura dubbatan, wa minal ajaa'ib. Haareyni gartee Aliyyii Abdii waan takka ta inni gaffide hin jirtu. Wooma gartee mushrikni kaafirri waaqeeffataan isa duraa jee. Sanuma nuu deebise, fayyaa haa ta'u. San fide. Tuni duuba gartee ummata dammeeysiti. Ummanni akka gartee sirritti amantii isaa tana baru gooti. Aliyyii Abdii galatoomi jennaan nuti. Si galee? Kashafa alqixaa, hagooggii gartee irraa bane. Ummata rafu jiru irraa gartee hagooggii irraa kaase. Kashful qixaa. Si galee? Warra darsa facaasee gartee waaqeffataa jala fiigu waan ajaa'ibaa nuu gabbaase nuti. Si galee? Akka warri kun gartee daa'iraa islaamummaa keessaa nama baasuu deemu. Si galee? Immoo isiniif hin bana, warri gartee immoo inni hattan. Immoon Ameerikaadhaan dalaydu, warri biyya biraa waan dalayduuf immoo isinii baneetiin haasawa insha Allah. Kanaafuu duuba gartee nuti alhamdulillah jenna. Nuti duraanuu iftaanee jirra. Nuti iftaaneetu Khaaliqa tokkicha gabbaru jirra. Nuti iftaaneeti salaata keenya salaatu jira. Nuti iftaaneeti rasuula keenya salawaatu rabbi islaamu alayhi jala yaanee, afdalul anbiyaa, karaa nu garsiisee, karaa kanarra deemaa, Aadam abbaan keenya gartee wanni itti jannataa ba'e kana, jannata deebi'uuf karaan straightiin kana jee nu garsiise. Duraanuu iftaane, nuti warra iftahe, nuti warra iftahe, warra gartee iftee, warra if hin wallaalin. Namni gartee if hin beeyne if hin ta'in, warra if wallaale, warra if wallaale Rabbii waan jeen: wala takuunuu kalladhiina nasullah, wala takuunuu hin ta'ina kalladhiina isaanowwan nasullaha, warra Rabbiin dagate, fa'ansaahum anfusahum, Rabbiillee lubbuu isaanii akka isaan dagataniif godhe jechuudha. Akka gartee isaanillee lubbuu isaanii dagatan godhe. Wayita isaan Rabbiin dagatan, Rabbiillee subhaana wa ta'ala akka isaan lubbuu isaanii dagatan godhe. Lubbuu tee tana dagachuun wama agarte laaqachuu, ati waan takka waan quban qabne gaarii fi toltuu jidduu gartee laaqachuu. Idan min akhtar shay. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qoqoo ol fuudhi, qoqoo ol fuudhi. Hin dhageessanii amma. Dhageenyaa, dubbadhu. Sheekha, gaafiin qaba si gaafadhu. Gaafadhu, gaafadhu. Sheekha, gaafiin tiyya abbaa mana kiyyaati yoo wallal hogguu isheen hajjachaa oola, akkamiidha? Kanuma gaafiin. Maali? Waan jettee hunda geenye obboleettiin teenya akkas, insha Allah. Duuba yaa ikhwaanii. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Gizee dawwaltan achi live biraa cufaatee dubbadhaa. Nuti asii assalaamu alaikum jennaa, isin achiin dhageessan. Gizee gartee asii isin jalaa kaafne liveichi cufaatee dubbadhaa, gaafii gaafadhaa. Gaafii gaafadhaa. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Awoo, live cufaa dubbadhaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dubbadhu kaamaa, akkanatti gumee assalaamu alaikum nu goosifte, dubbadhu mee. Waalaikum salaam. Barakaatuh. Ustaaz, nagaami. Nagaa, akkam fayyaa? Yaa, alhamdulillah, rabbiin galanna nagaa. Ustaaz, gaaffii qaba si gaafadhu. Gaafadhu, ayyee. Ustaaz, salaata yeroo salaanni asrii ni jala kute sunnaa afootti jala sunnaa yeroo asrii ni jala hin tarin duraan sunnaa afootti salaata. Salaatni asrii yoo jala taree hin jedhe sunnaa duubatti salaata moo waajiba salaatee ka'ee sunnaa afoo aansa moo akkamii yaame? Akkam, salaata asrii si dabruu maalirra si dabruu danda'e? Hirriiba moo maalirra dabru? Laa, hirriibaa miti, karaa deemneetini salaatni asrii ni jala Edammoo sunnaa afootti salaata moo waajibuma salaatee sunnaa booda aansa? Sunnaa salaatteeti waajiba salaatta kaa. Okay, jazakallah khairan. Ayya. Kanaafuu duuba gartee haalli gartee ilmi namaa kun gaafa Abaash gasseene nama hedduu gartee tooyida barate. Murni Aliyyii Abdiitilleen. Salaamu alaikum. Alaikum assalam. Ayye. Seera, gaafiin qaba. Ayyee, qoqool fuudhi gaafadhu, ayyee. Gaafiin tiyya. Halo. Dhaga'aniin dhaga'a. Itti fufi, gaaffii tee itti fufi. Gaaffii tee itti fufi. Dhalaan eega jaarsa biraa deemte. Ayyee. Amata tokko teessee yoo inni hiike iddaa baatii 3 taa'uu ni dandeessi. Dhalaan eega jaarsa biraa deemte. Amata tokko eega addaan ta'anii amata tokko booda hiike. Maaliif duraan deemte? Duraan maaliif jalaa deemte? Walolanii deemte? Ee. Hin hiikne inni hogguu isan. Inni eega amata tokko taa'e booda hiike iddaa baatii 3 taa'uu ni dandeessi. Maan teenyere, المطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. Jaarsaan ama tokko adda turtee jaarsi yoo gartee hiike achi booda jaartii isaatiimi? Ee. Walii idaamanii jiraniimi? Ee gaafa dura fuudhu qaama tokko dura gaa'e. Ee. Akkasi yoo gartee wal lolanii isiin deemtee amata adda turan yoo gartee ka hiiku taate dirqama gartee xaharaa sadii eeggachuun wal muxallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruu dubartiin gartee hiikamtee xaharaa sadii ni eeggatteeti eegasii heerumti akkasi. Ayyee galatoomaa yaa. Ayyee ayyee. Tanaafuu duuba gartee Abaash gaafa gartee gad seene nama hedduu gartee toohida aqiidaa barate. Munni gartee guruupiin Aliyyii Abdii tunis. Salaamu alaikum. Alo, alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheekh? Nagaa fayyaa. Alhamdulillah bar gaaffii takkaan qaba. Aya. Sheekh amma dura naa fi haati manaa kiyya umraa gooneetiin an alumatti hafeetiin rifeensa muradhee manatti itti galee hoggaa itti galu irraanfanneetuma eega halkan san bulle guyyaa borummaa yaadadhee rifeensa irraa mure. Eh? Irraanfadheetiin umraa wajjin gooneetiin manatti gallee isiin na dura mana ol seentee an duubaa deebi'ee rifeensa muradhee manatti gale. Mana galte. Ee san booda ichumaan irraanfanneetuma halkan wajjinis bullee bakka eegaa irraanfadhe guyyaa yaadanne soomana keessa akkasittiin guyyuma san rifeensa akkana feenxarratti irraa mummure haje umraan kee sun hir'ina dhiiroo akkas. Rifeensa muranne eegaa isii irraa murre. Ee isii irraa murre ni irraanfanne mul'achuu ni irraanfanne garuu wajjin bullee guyyaadha muran. Masalaa tee dura wal dhabanii laalee sii deebisaa guyyaa yookaa boru yookaa guyyaa biraa naa dawwali inshaa Allah. Haaya sheekh amma gaaffii biraa takkaan qaba sheekh in maallaqa zakaa kana hoggaa baasan zakaa kana dirqama maallaqa zakaati jedhanii namatti himuu qaban moo yoon caluma jee akkanuma kanneefoo. Jechuun zakaa irraa gizee maallaqa baafte miskiinaa kannaa baantaami? Ee miskinaa kannuu kan zakaati jee kanumaan itti himne yoon akkanuma kanneefoo Hin barbaachisu. Immoo maallaqa zakaati. Waa takkaati maallaqa zakaati jettee itti himuun hin barbaachisu. Usteetuma gartee gargaaru miskiina rakkataa. Jazaakumallahu khayran sheekha rabbi umrii teessan nu dheereessuu isinirraa waan hedduu fayyadamuuf waan hedduu barachuu jirraati umrii dheeradhaa mee online sana irratti akkana waan nu barsiisa. Haa inshallah galatoomayyee. Haaya naa jechuun. Haa nageetti. Tanaafuu duuba gartee murni Aliyyii Abdii ka waaqeeffataa kun jechuu warra if hin ta'inii warri gartee masgiida jiru warri charchii jiru jechuun dogongora guddaa warri qabsoo tana eegalee warra gartee iftee warra iftee warra qabsoo tana eegale kiristaana qabii waaqeeffata qabii muslima qabii tanaafuu jechi Aliyyii Abdii jecha gartee khaxara jecha hama jecha badaa. Salaamu alaikum. Hello. Oh, Alaikum salaam. Ayyee. Fayyuma. Fayya alhamdulillah. Gaaffiin qaba gaaffiin kiyya. Ayyee gaafadhu. Yeroo umraa godhanii ka'anii booda maqaama Ibraahimitti erga xawaafa godhanii salaatanii ka'anii booda bayna safaa wal marwaa fixanii ka'anii salaanni jira moo hin jiru? Salaanni ni jiraayi. Yaani kan maqaama Ibraahim. Maqaama Ibraahim irra kaa lama salaattee bayna safaa. Erga fixanii ka'anii. Maqaama Ibraahimitti rakaa lama salaattee bayna safaa wal marwaa eega ceete booda salaanni salaatamu hin jiru kaa. Si galee? Erga maqaama Ibraahim geessisee ka'e wanti isa rakaa lama salaatee ka'e hin dhaqaa isa bayna safaa wal marwaa erga salaatame godhame kaame sussukamee kaame wanti salaatamu hin jiru jecha. Hin jiru hin jiru hin jiru hin jiru. Jazakallah khairan kanuma hin gaafachuuf. Idan duuba warri akka gartee Sheekh Bakrii Sabaloodhaa ka ummata kana hedduu gartee. Walaloo isaa keessatti kaa bikka takka ofirraa cabsaa jiru. Ka takkaa Oromoo tana gartee afaan hin buufatin. Warri ka gartee Sheekh Bakrii Sabaloo jechuudha. Aya, warri ka Sheekh Maamara Shaat, warri qubee tanaas lafa kaa'e Sheekh Bakrii Sabaloo. Warri ka jaarraa warra gartee ummataas gubbaa gaffidee qabsoo eegal. Warri ka gartee Waaqoo Guutuu, warri kun cufti if hin taane jechuudha. Akka Aliyyii Abdiitti. Sigalee, warri kun akka jirutti gartee Muslima. Sigalee, warra kiristaanaa, warra akka Taaddasaa Birruutii fi hedduu jechuudha. Warri kun cufti qabsoo waa takka gartee dubbiin isaanii, warri kun cufti warra if hin ta'ini, warra gartee kaanis Israa'eel galuu qabu, kaanis biyya Arabaa galuu qabu. Salaamu alaikum. Alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Anwar, akkami? Nagaa, fayyaa. Alhamdulillah, gaafii xiqqoo takkaan qabaa. Kan isin gaafadha jeeti beekta. Hayyee. Sheekha, yoo fakkeenyaaf bakkuma hojiitti illee salaata subii tana yoo salaata kophaa ta'e salaattee namni hin jiru, eega salaattee irraa baate namni biraa si duubaan dhufee salaata salaatu hedha. Akka jamaa taanuuf ataan ammoo fardii salaata irraa ba'ee qonna hojii salaate ati sunnatti si hisaabamti, akka jamaa taanuuf sin jaa, salaanni sadi irra deebi'ee yoo salaate ni jira moo hin ta'u, akkamii dubbii tana na dhibde asirratti? Laal, wanni jiru namni tokko, fakkeenya amma namni akkana siin jee kun, fakkeenya ati subii salaattee inni dhufeeti gartee aboo ati subii waajiba kee salaatte sunna sii taati koonnaa hojii salaati jammaa yoo siin jee, riwaayaa Tirmiiziiti gartee hadiisa sahiyaati, na dhaggeeffadhu wajalotti. Hadiisa sahiyaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi salaata salaatanii Abubakarii Umarii hedduudha. Jammaan salaataniiti hanganumatti gartee namni biraa dhufe. Dhufee gartee inni salaatu deemnaa waan jee Rasuula islaam man yatasaddaqu alaa haadaa jee, gurbaa kana eenyurra sadaqataa jee wajjin salaatee. Abubakar ana jee kee wajji salaate. Si galu jiraami? Abubakar ka duraa inni salaate radiyallahu anhu wa isaaf waajibaa, ka lamadaa sunnaa. Garuu immoo ulamaan irra wal dhabde. Namni tokko gartee salaata waajiba eega salaatee deebi'ee gartee namaa hojii jammaa salaatuun ni jira moo hin jiru, hedduu wal dhabanii akkasitti gartee yoo narra sadaqadhu yoo siin jee ati hojii salaatuu ni dandeessa. Si galu jiraami? Ayyee, galatooma kalaasifadhu. Galatoome, ayyee. Kanaafuu duuba gartee murni amma gartee biyya nu seene odoo gartee gara biraa nutti hin babal'annetti iyyina beekta. Wanni iyyinuuf tanaaf. Wanni iyyinuuf tanaaf. Warri baddeessaa wayita isaan dhaqanii ilaalame. Barlaal federaala dhaynee jaan, federaalli waraqaa nuu kennee jaan. Federaalli beekta waraqaa gizee sii kennu amantii ta'e yoo gartee deema akka fedhetti himadhu siin jee, amantii ta'etti abbaa feete gartee yaamuu dandeessa. Walaakin amantii namaa arrabsuu mirga hin qabdu. Amantii namaa arrabsuu. Waaqeffatummaa deem yaami, abbaa fedhetti yaami. Yoo sii seenan itti yaami. Mootummaan federaalaa waraqaa sii kennitee amantii namaa arrabsii waraqaa siin kennitu. Aliyyee Abdii, dubbii san beekuu qabdaati. Dubbii san beekuu qabda. Mootummaan federaalaa ta gartee waraqaa namaa kennitee amantii namaa arrabsaa hin jettu abadan. Hin jettu. Ifiif gartee balaa fi kaafti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagartuu, ustaaz kenna? Nagaa, fayyaa, alhamdulillah. Maasha Allah, jazakum Allah khairan, rabbiin isinirraa haa jaalatu, barumsa guddaa nu dabarsu jirtanii, rabbiin umrii isin haa dheeressu. Amin, amin. Gaafii wayii qaba. Gaafiin suni namni tokko, namni islaamaa tokko galgala rafu biratti osoo istinjaan bahee fincaaneetiin yoo rafu taate, osoo istinjaan baheen ganama ol ka'eetiin gizee ka'ee istinjaa baheetiin deebi'eetiin salaatuu hin danda'a? Akkasitti rafuun sunoo gara najisummaatti nama geessite? Jechuun istinjaa laal, istinjaa godhee rafee yoo firra manaame jechuu feeteeti moo akkami? Laala, istinjaa osoo hin godhin galgaluma fincaaneetuma osoo istinjaa hin godhin, osoo bishaan iyyuu naannoo jiru osoo istinjaa hin godhin rafee akkanumatti jecha. Goggoifatee fincaaneetuma goggoifatee rafe akkasiimi? Goggoifateetuma rafee. Haaya. Yoo ka'u osoo istinjaa godhee salaata moo akkami, akka istinjaa godhee salaata rakkinni? Fayyaade, namni tokko yoo gartee fincaanee sooftiidhaan goggoifatee yoo harafu taate, ganama gizee subiidhaa subii isaa salaatuuf ol ka'u yoo fincaan isan qabin funyaanumarraa eegaluu danda'a. Si galu jira? Istinjaa godhatee salaatuu danda'a. Ee. Maashaallah gaaffiin lammaffaallee xayyib amma gizee mana fincaanii seenanii mana fincaaniititti yoo hammaama seenaniitiin achitti istinjaa godhuudhaaf seenanii nama yeroo baay'ee nama garii fincaan dafee irra hin gogu ta'a. Yeroon salaata dammoo yeroon salaata waan darbaa jiruuf yeroon salaata darbuu danda'a dafee nama irraa darbuu danda'a akkuma magriibaa fa'aa dafee nama irraa darbuu danda'a. Gizee san fincaan nama irraa hin gogne kun akkamitti dafee ittiin akkasitti fincaan osoo irraa hin gogin dhiqatuu danda'amu? Yoo irraa gizee hunda dammoo sooftiif yookiin waan akka dhagaa waan adda addaa qabatee gizee hunda seenuu qaba. Laal wanni jiru obboleessa kiyya shari'aan islaamaa shari'aa gaarii ajaa'ibaati. Fakkeenya asrii sitti iqaaman yookaan subii sitti iqaaman. Ati odoo fincaan si mudduu yookaan sagaraan odoo si jirtu salaata gartee salaati siin hin jettu shari'aan islaamaa. Amma udoo qabdaa jennu fincaan si mudde zuurii subiin tiyya na dabartii jammaan na dabreettee odoo gartee fincaan si mudduu odoo gartee sagaraan si gartee si qabdu salaatii siin hin jettu. Salaata dhiisi haa iqaamanii deemi sagaraa tee seeni fincaani goggooyfadhu udu'adhu hanga dhaqqabattee salaatii siin jetti shari'aan. Si galu jiraami? Naa galee jira. Akkas. Ayi bakkuma sanitti amma gizee fincaan kana goggofatan tasa amma qaamni saalaa kan dhiiraa gara fafootti hin jiraami gara fuulduraas hin jecha. Gara fuulduraa san harkaan tuqanii gogsuu hin danda'amu akkami yani jechaan dirqama sooftiif dhagaan dirqama jiraachuu qaba. Yoo harka dhagaaf sooftuun hin jiraanne namni sun fincaan kana gara isaa gara caqaccee kana harkaan gogogsuu ni danda'a. Laal gara amma zakara gartee qaama saalaa ka dhiiraa wayita goggooyfatu wayita goggooyfatu ni goggooyfata sooftiin goggooyfatee wayita sooftiin goggooyfatu harka bitaatiin ni qaba zakara isaa kana harka mirgaatiin hin qaban dhoorkaa shari'aan ni dhoorkite harka mirgaatiin hin qabinaa jetti lannahu fayyaa eeydi shari'aan islaamaa tun harka mirgaatiin zakara keessan qaama keessan ka saalaa hin qabatinaa jetti shari'aan islaamaa taakka san akkas duuba gartee zakara kana akkana gad harkisuun hoo ni jirti hin jirtu haa fincaan keessaa dhumuu jaanii gad harkisuu sheekhu islaam teemiyaa waan jee hadiisni gartee rasuula islaami harkaan gatee gad harkisaa jedhu da'iifa. Tanaafuu ulamaa'iin irra guddaan tanaaf bidaadhaa jaan dhoorkaa. Lannahu hidda hedduutu akka malee ta'a ni miidhama gurbaan kun. Shari'aan tun waa hedduu eeyti. Tanaafuu hanga san qaccee afaan goggooysee si galee goggooyfatee sooftiin goggooysee ka'ee gartee udu'achuu danda'a obboleessa kiyya. Sooftii fi bishaan sooftii uffannaa irratti qaama harka isaatiin garuu bakka san tuqee gogsuu hin danda'u jecha yaani. Harka bitaa yoo ta'e umaa rakkoon qabu. Yaani san albafachuudhaaf namni gariin osoo harkaan tuquun hin danda'amu bakka san gara afoo san harkumaanuu tuquun hin danda'amu. Harkaan tuquun hin danda'amu wanni ja'aniif ta harka mirgaa baanan isaan ta harka mirgaati. Harka rakkoon qabu yoo sooftii Harka bitaa rakkoon qabu. Yookiin dhagaa dhabamee. Rakkoon qabu gizee baatee dhiqachuu qabda qacoollotti akkasi. Naam, jazakumullahu khairan. Aya galatoomii. Tanaafuu duuba gartee warri kamma fakkeenya Sheekh Muhammad Amin Karroodha kan harama keessa jiru. Sheekh Amin Karroodha taarika yoo beeytan nama gartee dura dursoo gaafa gartee baharuu kumsaa faan gaafa gad dhufan baharuu tumsaati baharuu kumsaati mi gaafa gad dhufan bikki isaan itti du'an jaarraa abbaa gadaajii wayita gartee gaafas jiran ooyiruu sheekh gartee Sheekh Ahmad Amin Karroo keessatti akka du'e beeytanii. Sigalee wayita himu jechuudha. Waan kana seenaa ajaa'ibaa. Achi keessa du'e maayaa gama gartee lafa karroo haramaayaa gad. Achi du'e. Achi du'e ooyiruu isaa keessatti. Sheekh Amin Karroo kun kitaaba isaa kun olaal. Mujallaa 33 na bira jira. Volume 33. Ugu takka gartee ka ummata keenya ka Oromoo kanan dubbanne hin dabru. Gabrummaa Oromoo tana gartee hedduurraa dubbata. Haya inni yoo if hin taane. Sigalee inninis biyya Arabaa achumatti hafuu qaba. Amma kunoo galuufuu deema akkam godhuu deema iyyee Aliyyii Abdii. Aliyyii Abdii akkam ta'uu deema. Sheekh Amiin Karroo kunoo gartee Adaama galuu deema. Sigalee fooqii ijaarrateeti Adaama galuu deema. Aliyyii Abdii kam ta'uu deema. Amata meeqa amata 40 ol gartee warri taa'e. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam qoonqoo ol fuudhe sagalee ol kaase. Dhaga'amu gaaffii wayii qaba. Ayyee, gaafadhu. Abbaan kiyya duniyaa baay'ee qaba ture jedha. Aya. Kana hundayyuu jalqaba irraa kaasee haga ammaatti haraama irraa sassabee walitti qabee, wanta haraama gara garaa irraa walitti qabee fi qabeenya guddaa kana walitti qabe. Erga inni amma immoo kan akkatti walitti qabee ka'eetiin irraa du'e, qabeenya kana nyaatuuf mee akkamitti ta'a? Abbaan ifii tokko haraamirraa horii kana wali qabee, haraam kun haraam badaa yoo ta'e, ribaa, waan adda addaa, horii namaa gartee saamuu, ammaa gartee farshoodhaan, ammaa gartee foon booyyee kana haraamii yoo irra guddaan cinaan tokko haraam ta'ee cinaan tokko gartee halaal yoo ta'e, horiin bikka lama adda qooddeeti cinaa tokko gartee sadaqaa kannita. Si galu jira waliin jiru? Ee. Yoo immoo irra guddaan yookaan ribaa ta'e, orummaan akka jirutti horii ribaa, akka jirutti farshuma yoo ta'e, yoo abbaan kee akkasitti wanni godhe dhiise, ati yoo qabaatte tuquu dhabu horii san takka. Yoo immoo ijoolleen miskiina taatee waan nyaattu hin qabne taate, ijoolleen ni nyaatti. Si galu jira laal? Ijoolleen miskiina humaan qabdu. Ijoolleen tun yoo horii abbaa keessanii kun haraamiitiin nyaatinaa jaanii, ijoolleen waan nyaattu hin qabdu. فمن اضطر غير باغ. Namni yoo beela'e harkarroo ni nyaata. Beela'ee yoo du'u jiraate. Si galu jiraamu waan hin jiru? Ijoolleen yoo gartee miskiina taate, ijoolleen yoo miskiina taate ni nyaatti horii abbaa siisan. Yoo immoo ijoolleen miskiina hin ta'in, homaatu wanni godhu hin jiru, duniyaa kana hundaa akkuma haraam ta'e gateetiin ani karaa kaadheetuma booda argateetti fayyadamuuti caalaa jechi. Yoo gartee ijoollee waan nyaattus qabaattee, wanni san akka jiru waan haraamtee hin nyaatan. Hin nyaatan. Akkas. Ayyee. Kanaafuu duuba obboleeyyan keenya, namni guutakka illee dammaquu qaba. Dammaquu qaba namni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanni ma Aliyyi Abdii oofutun rakkoo gartee fiddi, tokkummaa Oromoo irratti rakkoo guddaa fiddi. Ammatti mootummaan murna kanaa Aliyyi Abdii gartee seeraaf yoon dhiyeessin dubbii biraatti gad dhufa. Maal jette? السلام عليكم. Hello. Ah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam ustaaza, naga jirtanii? Jirra, الحمد لله، ما شاء الله. Fayyumaame. Rabbiin jazaa isinii haa kafalu, gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin tiyya kana jette: namni tokko wallaalummaa irraa jechuudha. Abbaa manaa jettuun awwala irraa jecha osoo nikaa wajjin wal hin godhanne jaalalarraa walitti dabalamanii, akkasumatti abbaan isaaniillee otuma hin beekne akkasuma nikaa godhanii, nikaa saniin ijoolleen lamaa jidduu isaaniitti argamtee, eegas eega biyya hambaa kanarra faffaca'anii waa dhagahaniitiin ji'anii nikaa isaanii kana addaan fagaatanii amata 3 addaan fagaataniiran, yoo jaddadachuu barbaadanii hin danda'amaa? Ee, beeytaa, badii walit dalaganii, eega badii walit dalagan booda oduma badii walit dalagu jiranii ilmoon wayitti hafte gaafa badii walit dalagan san. Ee, otoma ilmoon garaa jirtu abbaa fi haati isaaniillee waan hin beekneef irrumatti nikaan godhamee, eega nikaan godhamee ilmoo lama abbaa sanirraa argatanii jiranii, eega ilmoo argamte Dhaga'i. booda isaan gargar deemanii. Achii miti, dhaabbu dhaabbu, waa'ee nan si gaafadhu naa deebisi. Naa obsi, naa waa'ee nan si gaafadhu naa deebisi. Waa'umaa nan si gaafadhu naa deebisi. Santaan naa galtee jirti. Waan isin jechu jiru, ilmoo takka odoo ulfa garaa qabduuti abbaan sanirratti nikaa godhe, akkasimi? Ee. Aya. Awwalan dura gartee namni silaa'uu badii gartee waliin dalaguun odoo nikaan hin godhamin shari'aan islaamaa dhorkitee jirti takka. San gubbaa yoo dubartiin takka gartee akka malatti sobamtee ilmoon san yoo katti haftu taate, badii waliin dalaganii ilmoo yoo katti haftu taate, odoo ulfa garaa qabduu nikaa hidhuun dhorka. Nikaa hidhuun dhorka. Sirriidha, ee, barreessa. Nikaa hidhuun dhoorkaa. Tanaafuu gartee yoo nikaan san hidhame san nikaan gartee odoo ilmoon ulfa garaa jirtu nikaa yoo hidhame ilmoon san halaal hin taatu. Ilmoon san ilmuma zinaati. Haadhaan yaamamti abbaan hin yaamamtu. Ilmoo zinaati. Nikaa godhamuudhaan ilmoon san halaal hin taatu taakka jii. Duuba wanni kun yoo akkasitti ka argamu taate yeroo sanitti gartee ammaa wallaalummaan haa ta'u godhame godhan warrinis. Ammoo wanni kanaa ni argamti biyya teenya biyya gartee Oromiyaa tana keessa bikka adda addi ni argamti. Wanni kanaa kun ni argama gizee gartee gurbaan ulfeesse dafaa nikaa godhaa jaan. Gizee gurbaan jala intala butee kuteeni wajji rafe silaa'uu kuteeni uliidhaa nikaa godhaa jaan. Sun cufti dogongoraa jechuudha. Dogongora gartee warra gartee gize aadaa fi shari'aan wal keessa duraa laaqamti. Dogongora keessa seenan. Dogongora keessa seenan. Kanaafuu duuba amma wanni godhuu qaban nikaa haaromsu. Nikaa haaromsuu qaban. Nikaa haaromsuudha. Amma asirratti ustaaza gaafannee sheekota biraa gaafannee jennaaniin inumaayyuu walitti deebi'uu hin danda'anii addaan fagaachuu addaan deemuu qaban isiin illee nama biraa heerumuu qabdi inni illee niitii biraa fuudhuu qabaa nuun jedhan gara biraas gaafannaan. Namni tokko yoo badii walitti dalagee zinaa walitti dalagee isiinis jaarsa biraa heerumuu qabdi inninis heerumuu qabdi warri gartee nama tokko kan zinaa walitti godhee aayata quraanaatti rabbii waan jedhe azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan namni zinaa godhee dhiirti zinaa gootu dubartuma zinaa gootu fuudha. Dubartiin zinaa gootus dhiiruma zinaa gootu heerumti. Walaakin sun akkasi kitaabatti. Jechuun maal jechuun akka kanatti yoo gurbaanis zinaa godhuutti fufe isiinis zinaa badii dalaguutti fuftee kunis intala zinaa gootu hin heerumu hin fuudhu intaltilleen gurbaa zinaa godhu hin heerumtu. Tammeen ta toobatte gurbaan toobatees yoo immoo toobatan na dhageeffadhu isaan lachuu yoo toobatan isaan lachuu yoo Isaan lachuu yoo to'atan wanti kun wallaalummaa irraa dalagame jechuudha. Siimuttiin jira siimuttiin jira. Akka fakkeenyaatti mana barumsaa keessatti ilmi namaa hedduun gisee wajji baratan jaalallee maalii jedhanii achi keessa wal jaalatanii jechuun obboleetti matiyyaa wal jaalatanii wal fudhatanii kutanii wallaalummaa irraa. Dhugaa naaf gala. Beekumsa irraa miti amma isii amma nu wanti nu tizzi nu jedhe ka biraa heerumuu hin dandeettu. Ka jennu haadha ilmooleeti ka jennu xiqqoo si achitti nu dhibee beektani gaafannee nan gara biraa heerumuu qabdi nuun jedhan. Na dhaggeeffadhu amma gara biraa maaliif heerumtiimi waan hin jechuu jiru. Amma duuba gartee badii wayita walitti dalagan jari lachuu yoo toobatee wal gartee wal fuudhuu danda'an jari lachuu yoo toobate. Akkamitti yoo jettee hadiisa gartee riwaayaa Abu Daawud Marsad ibnu Abi Marsadii fi Anaaqaa jedhaniiti zamana wallaalummaadha fireendummaa wajji jiraachuu turan. Kana inni ga'ee ka'ee toobate inni islaamawee maal je'ee zamana gartee jaahilummaa isaanii kaafiraa jechuudha. Isaanii gartee kaafiraa. Inni ka'ee islaamawee maal je'ee zinaa haraam ta'uu beeke. Gaafa kaan inni Makka dhaqeeti Madiinarraa deemeeti Makka dhaqee Makkarraa booji'amtoota waraana islaamaa kana fidee dhufa. Madiinaa geessa Makkarraa ka gartee uummanni kaafiraa cinqu. Kana inni halkan Makka seene. Anaaqaan tun gartee ta duratti gamana jaahiliyyaadhaa zamana gartee inni isaan kaafiraa wajji gartee galuu turan qaadimaan isaa mana bunnaa beetii daleeyti. Zinaa ammallee hin dhiifne. Ka'ee inni gartee Makka dhaqe. Riwaayaa Abu Daawudi hadiisni sayyaa. Makka dheeynaan dukkana keessatti agarte. Marsad jetteen. Eeynaam jeen. Ahlan wa sahlan biti indanaa jetteen. Welcome dhiyaadhu hoggaa idanu nu jirnaa hojii rafii jetteen. Hadiis sayyaati. Jennaani yaa anaaqaa jeen. Inna Allah harrama zinaa. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zinaa haraam godhee jeen. Wayita kana gaa inni wajji rafuu gara isii wajji rafuu irraa garaa murannaan ummata kaafiraatti dirtee firdi duraa baafatee rasuula dhaqee waan jee yaa rasuulallah anaaqaa nafuusisii jeen. Cal jee rasuula islaami ni beeka isii akka bunnaa beetii daleetu akka badii tana jirtu ni beeka. Rabbiin ayata buuse. Azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan jee. Marsad toobatee jira. Anaaqaan silaa toobattee ni fuudha. Mucayyoon tun hin toobanne badiitti jirti. Akkami fuudharee? Wayita kana rasuula islaamii hin dandeessuu jeen ayata kanarra qaree akkas. Kanaafuu namni lama ulamaa'ii waan jaan irra walii galanii Sheekh Mahamad Walloon ni fida kitaaba isaa Zakhiiraa keessatti khilaafa guddaa jira. Warri gariin hin fuudhu. Namni zinaa wali godhee wal hin fuudhu. Warri gariin immoo Imaamu Ahmadii fi Sheekh Mahamad Walloo fi ulamaa irra guddaan yoo toobatan ni fuudhan. Wal fuudhuu danda'an yoo toobatan. Yoon toobatiin wal hin fuudhan. Tanaafuu nikaa haara'umsuu ni danda'ama wayita isaan lachuu toobatan. Ulamaa'ii biraatis gaafadhu. Warra ammaan tana gartee jaarsa biraa heerumtu malee inni illee ta biraa fuudhu malee hin ta'u jee daliila itti hin agarre an. Akkasii uktii teenya. Isa dabalataa ustaaza, abbaan isaa, abbaan jaarsisii kun yoo hin jirre namni nikaa isii kana haara'omsuuf aalii isaatii wajjin namni dhaqee haara'omsuuf eenyu ta'a? Abbaa miciyyootii fi manguddoo nam lama qoftiin ni gaha. Abbaa miciyyootii fi manguddoo nam lama qoftiin ni gaha. Abbaa mucaa hin jiru, abbaan manaa isii, abbaan jechuun soddaa isii jechaadha. Akkam? Abbaan jaarsa isii kun. Abbaan jaarsa isiiti. Ee, abbaan jaarsa isii jechuun abbaan gurbaa isii fuudhee kun hin jiru, eenyu namni dhaqee nikaa kana isaa wajjin godhuu danda'u? Waa takka warra waa takka firasaa waan yaammachuun cinqamu hin qabu. Uktii, na dhaggeeffadhu waan isin jedhu. Fedhu abbaan isaan jiraatin, obboleessi hin jiraatin. Abbummaan intalaa jiraatee ragaa nam lama godhatee abbaan nikaa godhaafi inni irraa qeebala jeetuma galu. Wanni biraa takka hin jirtu. Daa'im, inshallah Rabbi jazaa isin yaadeef dabalachuu danda'a gaafii takka dabaladhu. Ayya, dabaladhu. Haati tiyya obboleettii ofii yoo guddifattee obboleettii ofii kana waggaa takkaa ol harma isii kana luwisistee guddifatteetiin jette, ana adaadhaan naa oolti moo obboleettii naa taati? Haadha tiyya obboleettii taatiif moo intala isii taatiif? Dubbii ajaa'ibaa akka fitti. Ayyooteetiitu obboleettii isii luwisise. Obboleettii ofii abbaa ofii irraa fudhatteeti abbaa ofii irraa guddifatte daa'imummaa isiititti. Ni luyi harma luwisiftee siitu wajji luuge moo eenyu wajji luuge? Laa, namni wajji luuge hin jiru, kophama ofiitti luuddee, isiin nu gugurdoodha. Nama isii wajji luude yoo hin jiraatin, yoo ati wajjin luugin obboleettii siin taatu, habuma sii taati. Nama wajji luuydeen immoo obboleettiillee taatiif, haboollee taatiif, si galee? Akkas. Ati maa habuu bara sirraa oolti. Inshallah Rabbi jazaa isin haa deebi'u ustaaza keenya, waan ta'u waa baay'ee isinirraa barannee, wallahi Rabbiin caffee jannataa isin haa filatu isiniin jenna ustaaza keenya, inshallah. Amiin. Akkasii obboleeyyan keenya, murni gartee warra ammaan tana gartee Harargee Lixaa kana keessa argame warra iftahuu qabna jedhu, namuu iftee obboleessu. Namuu iftee yoo gartee Oromoo tana gartee diiguu feetan malee, yoo gartee ummata keenya kana gartee Oromoo tana gartee yoo diiguu feetan malee, waan kana gartee ammatti mootummaan Aliyyee Abdii kana to'annaa jala oolchuu qabdi. Yaa'iin jaarsisan gartee gabbaasu gaffidu yaayamtu dubbii badduu fidaa jechuudha. Lannahu warri gartee ilaamma qabsoo godhe tokkolleenu if hin taane jechuudha akka Aliyyee Abdiitti. Masgiidaas gana gartee loon itti hidhanna. Charchiis gana loon itti hidhanna jechuun dubbii khaxaraa beekadhu. Dubbii khaxara badduu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagumaami? Nagaa, fayyaa. Nagaa, alhamdulillah. Ustaaza, gaafii takkan qaba. Ayyee. Mee obsi kutu akkasumatti. Yeroo kana keessatti sharikaa wayitu jira jedhaniitti Feesbuukaa fi waan adda addaa irraa guruppii uumamaa kanarraan walirratti illee namni oduu walii daddabarsa. Ni dhageessanii? Maal jette? Mee irra deebii. Ni dhagahamu? Irra deebii, mee maal jette? Kaampaanii tokko jira yeroo kana keessatti. Isa san sagalee adda addaatiin namni walii daddabarseeti seenaa dalagaadhaa waan akkanaati waan ittiin jijjiiraman minaamin jedhaniiti wanna jedhan, namni islaamaa tokko waan dalagu tokko dura laaluu barbaachisa waan ta'eef. Dalagaa takka yoo dalaganiitiin jedhan ta haraamaa taatiif halaal taatii ofirraa laalaniiti qulqulleeffataniitti deemuu wayya jedheetiin gaafii gaafachuu barbaada. Dubbiin kaampaanii san. Amma Ayyee. Aya. Amma kaampaaniin san akkaataa isii isinii isinii ibsee isin gaafadheetiin waan isii irraa naa himtan. Mee ibsi hayyee qajeelatti. Kaampaanii san miseensa isii ta'uu fi mallaqa wayii kafalan duratti. Aya, miseensa isii ta'uuf maal maallaqa kafalti? Nama achi keessa ta'uu fi mallaqa wayii kafalaniif. Miseensa isii ta'uudhaaf maallaqa kafalan taakka. Maallaqa kafalan achi booda waan meeshaa waan gurguraa wayii nama kenniteeti gurguraniif. Maal gurguraa wayii gizeettu? Himi kaa waan kana jee. Inni dhagamaami? Waan kana jee maal gurguran waan gurguraa wayii kana adda baasime jalatti. Dawaa adda addaa nama kenniti. Akka odeeffannoo isheen qabutti dawaa adda addaa gurguratti, dawaa gurgurattu san nama kennitee namni miseensa ta'e kunniin gurguraaf. Dawaa maali? Dawuma dawaa namni dhugu kana moo? Dawaa namni dhugee dhibee adda addaatiif waan qorichataa kanniin nama kenniti. Ayye. Kanaan hojjetanii fi achi booda nama mindeessiti, mindaa namaa kenniti. Ayye. Kana malee wanni biraa hin jirtu waan odeeffannoo ani irraa qabu irratti. Aya, mee nutilleen odeeffachuu qabnaa. Kun immoo akka kanatti. Nutilleen odeeffannee waan kana gartee sirri keessa baruu qabna beektaa waan kana irraa dubbachuuf. Waan kana irraa dubbachuuf sirriitti hubanneet irraa dubbanna malee amma kanatti irraa dubbachuu dandeenya. Akkasii obboleessa. Rakkoon qabu ani isin hordofaa isima sanuu hubattanii bakka akka hubannoo irra gaggeessitanii akka deebiin kiyya ifaan ifatti deebii bareedaa argachuu barbaadanis akkanuma jarjaratti kana deebistan hin barbaadu. Waan kana maal akka inni ta'e himansa kiyya kana qofaa miti hubannoo guddoo irra gaggeessitanii wanti kun beekanii wanni duniyaa tun baay'ee rakkoodha waan irraa fuudhan irraa ganaa gaafatamu ta'anii akka walii qaban duniyaa kana irraa gaafatama waan ta'eef iddoo gaarii irraa akka ishiin taatu ishii qulqulleeffachuu fi hirmaannaa guddaa waan nama gaafatuuf akkasitti irra hirmaatanii na qofaa fi miti kun tajaajila uummata islaamaa guddaa waan ta'eef waan namni islaamaa baay'een keessa seenaa bahu waan ta'eef ibsa akka gootan barbaade ilaaltanii. Taate inshallah jazakallah ayye ayye ni goona. Aya. Jechuun Ibrahim dawwale ayye Ibrahim dawwale yoo dawwalte sumaa kan na carraa. Assalaamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Sheikh Anwar. Oh. Akkam nagaa? Fayya alhamdulillah. Gaaffii wayii isinii qaba. Ayyee. Gaaffiin tiyya namni tokko jaarsaaf jaartiin daha addaan fageessuuf qorsa amma hakimiin namaa kennitu kana yoo fayyadame rakkoo qabaa. Tanumaa gaaffiin? Gaaffii tana? Gaaffiin takka tana. Ayyee. Gaaffiin lammaffaan dammootu gaaffii lammaffaan tiyya namni tokko biyya alaa taa'eetiin fageenya irraa jaartii ofii fageenya irraa jaartii ofiitiin bakka akkanaa hin deemini warra kee bira hin deemini ati ajnabii waan taateef manuma kiyya taa'ii wayitee deemtu marayyuu hayyama na gaafadhu fira kee birallee haadha abbaa kee birallee hin dhaqin jedhee jaartii ofii fageenya irraa dhorguun karaa shari'aatitti akkamii wanti kun sirriidha akka jedhu lamaanuma kana. Akkasumatti obsi ayyee hin dhaamsin akkasumatti obsi. Dura gartee ilmoo tanaa kiniin itti kannanii jaartii kiniin itti kannanii ilmoo adda fageessuun ni danda'amaadha gaafiin ta'e akkasiimi. Addaan fageessuudhaaf. Naaf gala. Naaf gala. Dhaabuuf osoo hin ta'in addaan turuudhaaf jechuudha. Addaan tursiisuuf. Dhala dhaabuuf osoo hin ta'in addaan tursiisuuf. Aya. Dura gartee wanni family planning jettee faranjii maaliif waan kana fidde? Laabudda namni gartee fahamuu qabaa. Waan isin jedhu dhageessu. Mee ati live si bira jiru cufiiti kanuma dhaggeeffadhu. Live si bira jiru cufi. Kana dhaggeeffadhu. Hin dhaamsin ammaas wanni ta'e. Immoo hin dhaamsin. Immoo hin dhaamsin, live si bira jiru cufiiti dhaggeeffadhu. Namni tokko gartee family planning, faranjiin maaliif family planning jettee waan fiddeef namni keenya hubachuu qaba. Tokkoffaa, family planning gartee wayita faranjiin fiduudhaan lafaa kaatu Awurooppaa tana keessatti, namni yoo heddummaatee namni booda waan nyaatu dhabaa. Lakka namni heddummaatuun namni waan nyaatu gartee rakkoon irra dhufti. Yaani lafaa kaan. Kanaafuu namni gartee ilmoo takka, lama, sadi qofa dhaluu qaba ja'an. Dubbii san duuba gartee Awurooppaa beeltitti hin dhufne, daran tujjaartee bargaarraa bar. Century meeqa dura. Beeltii isaa sodaatan san takka itti hin dhufne. Sigalee immoo ilmoon isaan waan hin dhaliniif biiti isaanii rakkoorra buute. Fakkeenyaaf, biyya isaaniirraa Ingiliz gartee qorannoo godhanii amata 2-3 dura, warri gartee umriin isaanii amata 45 irraa hanga gartee 90, 100% toora 70 maali. Warri umrii isaanii ijoollee ama 20 hanga 30 parsantiin isaanii waa xiqqo. Booda gartee namni xixiqqaan hin jiru, gurguddaa akkam goona jaanii fi itti rakkatan. Waan jaaniin dubartiidhaan nu isinii kafalaa dhadhalaa ni didde dubartiin. Duraan barsiisan kaa maal dhalti, taa'ii dhalii gartee didanii maal dhaltanii miti, deemaa gabbaa jaaniini gabbaanii fifiidee maal jettee namuma dhali jedhuun harkaa jibbiti. Dubbiin san rakkoo isaan irra fidde takka takka. Tanaaf talamadaa ummata muslimaa gabroonfachuufi. Talamadaa ummata muslimaa gabroonfachuufi. Gabrummaa gartee ummata muslimaa tokko Afrikaa tanaas gabroomsuuf, albuuda isii guurrachuuf, waan isiin qabdurraa guurrachuuf waraanatti gannaqanii, Xaaliyaanii fi Poorchugaalii fi maalii fi Ingiliis kun cufti Afrikaa seenanii maaliif akkasii biyya namaa tana wararan? Maaliif akkasii gabrummaan qabatan? Albuuda waan jiru guurrachuuf. Ittiin tujjaaran illee amma meeqa gartee biyya Afrikaa tana qabatanii itti tujjaaran, biyya isaanii itti guddifatan. Afrikaan ilaa amma sadaqa kadhatti. As deebii shari'atti haa deebinu. Dubbii family planning tan, qusannaa maatii jedhanii afaan Oromootti. Qusannaa maatii. Sigalee? Gabaree teenya tana gartee Mallas Zeenaan hedduu irratti taphate. Shoora guddaa irratti taphate. Nama Mallassan. Waan godhe, dubartii teenya kittibaati jedhanii diran. Akka namni keenya kun hin heddummaanne. Tunilleen gabrummaa takka namni fahamuu dadhabe takka. Qorannoo tana gartee dawaadhaan yoo dhufte, fayyaaf yoo dhufte, warri kun waan siin ja'an, dubartii gartee takkaan dhalin, lilmee tana ni isin dirinaa, kiniin illee ittiin kanninaa. Yoo dubartii takkaan heerumin isheen ta'e, dubartii takkaan dhalin, jaarsa qabdi. Ilmoo gartee ammaa miti, after 5 yearsiin dhalaa, tanaafuu ammaan tana kiniinumaan fayyadamaa, lilmumaan fayyadamuu qabaa jettee yoo lilmee diratte, kiniini yoo itti guure jaarsi lilmee itti dire, diradhu jaa, lilmee diradhuu jaan, ammaa gartee Keeniyaa jirti, ammaa Masrii jirti, ammaa Suudaan jirti, ammaa Su'uudii jirti, ammaa biyya adda addaa jirti. So ammaan tana ilmoon nun barbaachisu jaan jaarsi, lilmee yoo diratte malee an keessan jiru jaan. Sigalee ikhwaanii, sammuu teessan irra dammaqaa, sammuu bana. Kana duuba gartee namni hedduun akkanatti dubartiin hedduun masheente. Inni tasaatii muumbatte, gaafa ati hin dhalle maal si godha? Si dhiiseetuma ta biraa fuudha. Akkasi kaa, ati hin dhaltu kaa. Ati lilmeedhaan gadaameessaa kee destroy goote, daaraa goote, daaraa kariim goote, dhukkee. Gadaameessaan kee zero ta'e. Maaliif? Ugu takka kiniin itti guurtu, ugu takka lilmee dirattu. Dhiigni kee gartee habba takka tartiiban qabu. Tartiiban qabu dhiigni dubartiidha. As deebi, san akkasi. Side effectii isaatu irra badaa. Obboleessa kiyya, waan kana qorannoo guddoo irra goonee jira. Side effectii isaa irra badaa. Dubartiin gizee lilmee baatii 3 diratte xabiyaa jijjiirratti. Qaamni buuf ja'a. Akkama lollolti jaarsaan. Si galee, taanta gartee harkarra kaayyattu ama 5 ka qaama isii saalaatiin ol neeyxu, ka nerve ijaa tuqee jira. Pressure itti fidee jira. Pressure ni beektaami? Damgiffiitii uummanni jiru san itti fidee jira. Dubartii hedduun akkana halaakamte. Odoo ilmoo adda tursiifne jettu. Takka. Asaa deebinu duuba. Shari'atti haa dhufnu. Shari'atti yoo dhufne, ikhwaanii, shari'aan islaamaa maal jetti? Shari'aan islaamaa dubbii gartee waan kana fudhachuu maal jetti? Shari'aan islaamaa wanni isin irraa dhorkitu cufti waan hedduu gartee waan hamaa irraa dhorkiti. Haraam gooti. As deebii duuba yoo ammaan tana laal. Diin islaamaa ulamaa'in irraa dubbatteeti dubartii muslimaa takka yoo dooktorri amanamaan fakkeenya operaasyoonaan uggu sadi afur uggu sadi faa dhalti. Wayita deeyse uggu sadi ni deeyse. Afraffaa irratti rakkoo sira dhufaa. Wanni kun si ajjeesuun malaa ni duutaa ilmoo yoo gara qabatte. Tanaafuu amata 3 amata 4 adda turii jettiin. Doktorri kun yoo amanamaa ta'e jedhan ulamaa'iin sanuu. Doktorri yoo amanamaa ta'e wanni inni jiru gartee waan dhugaa yoo ta'e. Yeroo takka takka dhugaadhaa sadaffaa yoo gartee kadeessu taate ni duutaa jedhaniin. Ustee gartee jaarsaa hojii raftee sadaffaas afraffaas garaa godhattee numa dhalti. Tagarii naadir ammoo tagarii numa dhalti ilaa afur ni deemti. Wanni kun booda gartee rakkoo irra fida. Wanni kun doktorri axibbaan doktoroonni yoo gartee sirritti waan kana wanni kun rakkoo sirra fidaa obbolii xiqqoo adda tursiisi yoo jaaniin hogguu kana hoo ni dandeessii fudhachuu jaaniin gartee ulamaa'in. Ulamaa'in garii waan jan duuba wanni kun gartee lubbuu siitiifis waan gartee gaaga'ama taateef. Sigalee dawaa kana fudhattee haa gartee ama sadi maal hanga gadaam wanni isii kun gartee jabaatu eegu addaan gartee tursiisuu qabdi fudhachuu qabdi jan. Ja eenyuun amma sanuu hayyameefi jaarsi hayyameefi jaarsi hayyamuufii qaba. Hayyee.